الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الحبيب الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتابك إن كعمدة السالك وعدة الناسك jedhamu barumsa keenya ka 72ffaa irraa eegalla. Waa'ee janaaza'aa keessa jirra. Namni du'ee dhiqamee, kafanamee, fuudhamee gara qabri'iitiin deemurraa eegalla ardha. Kanaafuu mu'allifni waan jedhe: كيفية حمل الجنازة, akkaataa reeffa kana itti baatanii qabrii itti geessan baranna jenne. والأفضل, akki irra caalu, أن يحمل, baatuu, الجنازة, janaazaa, تارة, yeroo tokko tokko, أربعة, namni afur baatuu, من قوائمها, miila lamaan, miila isaa afran, ulee harka ulee afran qabatee baatuu. وتارة خمسة, yeroo tokko tokko ammoo shan, namni shan baatuu. Yeroo shan tahan, والخامس, ka shanaffa'aa, namtichi shanaffa'aa sun, يكون, ni taha, بين العمودين المقدمين, jidduu utubaa lamaan gara dura jidduu san baata jedhe. Akkaataan itti baatanii qabrii itti geessan akkuma namaa mijjaaye. Akkuma tokkolleenu yoo baatanii qabrii geessan rakkoon qabu, ammoo akka irra bareedaa nu himi. Inni waan jedhe, akka irra caalu namni afur yeroo takka baatu, yoo isaan dadhaban afur ka biraa irraa jirjiiru, yoo sun dadhaban afur irraa jirjiiru, akkasiin oofuu jedhe. Namni marti bakka takkaatti uri'ee hunduu bakkuma wahii qabanna yoo ka jedhu taate, meeytaa santu socho'ee miidhama, wal daddarbanii. Yoo nama afurii yeroo tokko kennan, akka gaarii deemaniin, diqqoo isaan deemanii ni dadhaban, afur ka biraa ammallee irraa dhufee jirjiire, akka gaarii deemanii, yoo sun dadhabe afur irraa jirjiire. Yoo namni nama ulfaatu tahe, fakkeenyaaf namni deemanii meeytaan kun meeytaa ulfaatu, nama gabbaa, nama furdaa, nama ulfaatu, meeytaa nama ulfaatuu baatanii deemaniin, yoos maal godhuu danda'an jedhan? Nama shanaffa'aa dabalatuu danda'anii. Namtichi shanaffa'aa jara lamii duraa tana jidduu baata. Gara mataatiin namni dura ulfaata. Yeroo waa baatan nama dura deemuutu irra ulfinni irra bu'a. Kanaafuu gara duraa kana jidduu baataa jedhe. Sun karaa irra gaarii malee dirqamaa miti. Akkuma Rabbi namaa laaffisee baatanii achiin gayan, dubbiin sanuma. ويندب, sunna, baachuu kana keessatti wanni sunna'aa الإسراع, daddafanii deemuunii jedhe. Tursiisanii asitti yeroo balleessanii dhaabataa waliin haasawaa ooluu miti, daddafuu jedhe. Hadiisa Abi Hureyraa ka Bukaarii Muslim odeessan keessatti ergamaan Rabbi: أسرعوا بالجنازة, janaazaa meeytaa deemtaniin kana, reeffa tanaan daddafaa. فإن تك صالحة فخير تقدمونها عليه, yoo namni isin baattan kun nama gaarii taate, waan gaarii Rabbiin qopheessee sanit dafa ageessaa jedhe. Waan gaarii Rabbiin qopheesseefitti dafa ageessa. وإن تك سوى ذلك فشر تضعونها عن رقابكم, yoo nama badaa Rabbi biratti waan gaarii hin qabne taate, balaa dugda keessan gubbaa jirtu, gormuu teessan irra jirtu, ka isin daftanii firraa lafa keettanii, dafa afirraa lafa kaayaa jechuu isaati. Kanaafuu yoo lachuu madaddafuuni, yoo nama gaariillee taate, akka waan gaarii san dafee inni argatu dafii ichi geessi. Hamtullee taatu dafii firraa buus. Maal goota, hamtuu baadhattee waliin rakkattaatu jechuu isaati akki akkas. Kanaafuu wanni sunna'a daddafuuni jedhe. فوق العادة, deemsa namni aadii silaa deemu, deemsa silaa nagayaan namni deemu kanaa ol deemu. دون الخبب, deemsi kun haa akkas tahuu malee shaffisallee eegati. خبب jechuun namni luka jala shaf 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 jedhee deemu sanillee eegati. Galdaasullee eegati. Suuta deemsallee ol jidduu tanatti miila shaffisanii hin galda'inii, miila shaffisi ammoo miila ariifadhu, tarkaanfadhu, akkasitti deemiinii jedhe. إن لم يضر الميت, yoo deemsi akkas isin deemtaniin sun nama meeyti'ii kana kamiidhu taate malee. Yoo meeytii kana kamiidhu taate hoo suuta deemaniin sosochoosuun gaarii miti. Nama meeytii kana sosochoosuun gaarii miti. Hadiisa Ibn Abbaas Maymuuna irraa odeessee maal jedhe? فإذا رفعتم نعشا فلا تزعزعوه ولا تزلزلوه. yoo baattan sosochooftanii akkana girgirgirgirii jechuun hin deeminaani jedhe. Yoom galdaanaan jenne girgirii santu dhufa. Ariifannoonni gariileen girgirii san fiduun mala. Akka girgiriin sun hin dhufne kameeytiin hin sochoonetti suuta hin deeminaa, suuta tarkaanfii dheeressaa akkasitti deemaa jechuudha. Yoo daddaftanii deemuun sun kameeytii sochooftu taate meeytiin sochoosina suutuma deemaa jechuudha dubbiin. فإن خيف yoo sodaate yoo sodaatame infijaaruhu meeytiin kun ni dhoha bokokee bokokee iitee oo'ee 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 akka badaa afuufame in dhohaa sodaanne ziida cala al-israaci yoos dafanii akka bakka qabrii geessan barbaachisa. Ziida ni dabalama jedhe cala al-israaci daddafuu sanirra hagasirra dabarree galdaanee ni geessine jechuudha dubbiin yoo dafee dhohaa sodaanne hagi inni hin dhoone qabrii geessuu waan dirqama taateef dafanii deemaniini jechuudha. Dafanii deemaniin jechuudha. ويندب سنة للرجال dhiiraaf ittibaacuhaa meeytii kana faana deemuun jedhe namni dhiiraa sunnaa jedhe nama dhiiraatiif. Meeytiin faana deemuun sunnaa jedhe. Dubartiin hoo? Dubartiin sunnaa miti. Ammoo faana deemti haraamaa miti. Maaltu haraama ta'uu dhabuu isaa nu garsiisa. حديث أم عطية كسين جت نهينا عن اتباع الجنازة ولم يعزم علينا. حديث بخاري مسلم وديسا. ميتا فانا ديمنا نونجد أني أمونو تنجبه السنة يو فانا ديمنا اللي ركون انجرتو فانا ديمنا يو فانا ديمون أبدا الرقاري نونجد أني فانا يو ديمنا اللي أموها قسم ربلان انجرتو جتشو سيتي. كنافو ديرا سنة دبرتي سنة حاجة يوم فانا ديما إلى الدفن حاجة قبر فانا ديمو diqquma faana deemtee mana hin keetira diqqo kana fageessitee irraa deebi'uu miti. Faana deemuu haga qabritti maa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukhaariin odeesse ka Muslim odeesse tokko keessatti maal jedhe umirnaa bittibaaci aljanaazati jedhe saxaabtichi. Janaazaa faana deemaa nuun jedhe. Hadiisa Bureedaa keessatti ammoo maal jedhe man shahida aljanaazata hattaa yusallaa alayha falahu qiraat. Namni nama janaazaa nama meeyta'a kana nama du'e kana reeffa kana faana deemee haga bakkatti salaatanii geesse achi toliin irra salaate ajirii qiraaxa tokko rabbi kennaaf gaara guddaa tokko ka galata rabbi bira galata waan haga gaaraa gayu san tokko argata. Waman shahidahaa hattaa tudfan falahu qiraaxaan. Namni ammallee achi bira dabree haga isa owwaalanii waliin deemee owwaalee irraa deebi'e hoo qiraaxa lama argataa jedhe. Qiraaxa jechuun rasuula rabbi fassare gaara guddaa ajirii gaara guddaati. Gaara guddaa san lama argataa jechuudha. Yoo haga owwaalanitti waliin deeme. Tanaafuu duuba sunnaa ilaala. Wayundabu sunnaa lirrijaali dhiiraaf ittibaacuhaa janaazaa kana faana deemuun ila dafni haga owwaalchatti faana deemuun. Biqurbihaa itti dhihaatee faana deemuu jedhe. Dura deemuu. Santurra gaarii. Yeroo deemtu itti dhihaadhu. Yeroo deemtullee dura deemi. Maal shafaa'aa fuudhuu hedda. Isaa dubbatuu hedda. Nama tokko ka dubbatuu fi deemtu faanaan deeman dura deemani. Hadiisa Ibn Umar keessatti maal jedhe Ibn Umar ka Abu Daawud odeesse anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam nabiif wa Abaa Bakrin Abaa Bakri وعمر عمري وعثمان عثمان اللي رضي الله عنهم كانوا يمشون أمام الجنازة جنازة در ديمني جد حديث صحيح جنازة در ديمن جد جنازة فانن ديمني در ديمن جد اتباعي كانت يفسر ميرو غري أكوان فانا ديمني تنس در بيت ديمتو أكسل العالم مو سنة تنبانا ولو ديمو سنبانا ملي إني سدر بيت يلا ديمو متقربان أتدور ديمي جنازة سبودة آنو akkasitti warra baatu malee warri kun dura deemu wayya. Ammoo yeroo deemu itti dhihaatee deemu haga ummanni kun janaazaa isa waliin deema jedhan takka itti dhihaatu. Bihaytu yunsabu ilayha haga itti irkifamu takka. Haga namni kun waan biraatiif hin deemu Janaazaa saniin deemaa janaazaa faana deema jedhanii namaa galu takka hagas takkatti dhihaatuu qabaa jedhe. Wayukrahu karaahaa gaarii miti jechuudha. Ittibaacuhaa janaazaa kana deemuun binaariin ibiddaan faana deemuun ibiddaan gaarii miti. Ibidda fudhatanii faana deemuun gaarii miti. Wabilbakuuri qayyalle'een faana deemuun fil majmarati qayya waan qayyatti aarfatan kana keessa jirtu sanbaatanii deemuuniin faana deemuun takkaa dura deemuun waan gaarii mitii jedhe waan hamtu yoo deemanillee haraamaa miti ammoo gaarii miti. Wakadaa cinda dafni akkasuma jedhe ammallee yeroo owwaalanillee aara ibidda achitti bobeessuun gaarii mitii jedhe. Maaliif gaarii hin ta'in beektaa? Ibiddi kun qabrii ibidda keessa jira azaaba jira. Azaaba san nama sodaachisa. Akka waan namtichi kun gubachuu hedduu nama agarsiisaa san nama sodaachisaa tafaa'ula bada'a saniif ibiddaan achitti dhihaatuun gaarii mitii jedhan. Hadiisa Amr ibn al-Caas saxaabtichi beekamaan maal jedhe yeroo dhaamatu fa'idaa ana mittu yoo an du'e falaa tusxibnii naa'ihatun dubartiin boottu na faana hin deemin jedhe walaa naaruun ibiddallee na faana hin deeminaa jedhe. Ibiddaan faana deemuun duuba gaarii miti jechuu dhaamatee saniif innuu dide. Oofnee qabriin bira geenne meeytii qabrii rafinne akkamitti owwaallaa dubbiin duuba amma. Kanaaf maal jedhe fasluun faslii jedhe faslii afuraffaati. Fiddafni akkaataatti owwaalan barannaa jedhe. Thumma eegasii eega achi fidanii yudfanu ni owwaalamaa jedhe namtichi kun. Meeytiin kun ni owwaalama jedhe. وفي المقبرة أفضل بك أمني تأوالمت أوالوت الرجاري جد بك بلاد أوالون ديت أدو أنت كيس أوالت شو نديت أنا ما هنكي أمو بك أمني مسلمات أوالمت يو أوال تسنت الرجاري مالف نمني أتش به مرتو دعاء قد في متي نمني كراسا به مرتو ربك قد في متي كراسا الرماه هم جستري الدساف في أدو أنت كيس أوالت إنه أتش ربه ربك قد أتاف كرا ربي قدتي سنكن أرجتوف bakka uummanni itti owwaalamutti owwaaluutu irra gaarii. Yoo ammoo owwaaltellee bakka feetti owwaaluu dandeetta. Walaa yudfanu mayyitun calaa mayyit. Walaa yudfanu owwaalamu mayyitun namni du'e calaa mayyitin nama duraan armaan dura owwaalame irratti hin owwaalamuu jedhu. Qabrii namni duraan keessatti owwaalame fiddee xiqqoo qoqqottee kanallee ittiin owwaaltuu jedha adda addaan baasuuf nama barbaachisa. Illaa an yabla al-awwal yoo ka duraa sun dhabamee dhumate malee. Kulluhu hundi isaa jedhu osoo lafeen takka irraa hafin yoo ka lafeen nyaattee ka duraa san biyyeen nyaattee dhabame taate ka takka irraa hafin warri muuxannoo qabu laalee doktorri laalee ka duraa sun dhabame hin hafne ka jedhan taate lafa qusatuuf bakkuma sanitti owwaaluu ni dandeenya. Walaa mayyitaani namni lamalleen hin owwaalamu fi qabrin qabrii takka keessatti hin owwaalamu jedhe illaa lidaruurati yoo rakkoon jiraattee rakkoon itti nama oofte malee yoo rakkoon itti nu dhibdee rakkoon itti nu dirqite malee nama lama qabrii tokko keessatti hin owwaalanii jedhe. Rakkoon sun rakkoo akkam ka kasratil qatli akka duuti heddummaatu jedha ajjeechan heddummaatti lola bu'ee namni guddaan dhume nama kana maraa tokko tokkoon qabrii addaan qotuuf hin dandeenye haga tokko walitti qabnee owwaaluu hin dandeenye yoos. Wal fanaa'i takka dhabamiinsattu heddummaate dhabamiinsa jechuun du'a fi namni akkanaan dhume dhukkubni bu'ee xaacuunni bu'ee dhumman hin hafne dhume akka bada yoos walitti qabuu ni dandeenya. Daliilli kanaa yeroo xaacuunni wabaa'ni rakkoon dhukkubni badaan bu'ee namni dhumatu hadiisa Jaabir radiyallahu anhu ka Bukaariin odeesse maal jedha ana nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kaana yajmacu bayna arrajulayni min qatla Uhud yeroo umma namni 70 saxaabarraa Uhud du'e lama lamaan walitti qabee owwaale rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam walitti qabuun hin danda'amtu yoo rakkoon akkasii jiraatte. Wayujcalu ni godhama baynahuma yoo qabrii takka keessatti owwaalan wayujcalu ni godhama baynahumaa jara lamaan jidduu haa'ilun goda wahii godhan biyyee wahii kaayan min turaabin biyyee tuulanii jara lamii jidduutti kaanillee gamana kaanillee kaanillee gamana kaayan gara gara kaayan jechuudha. Walitti maxxansanii takka waan akka bulikeetti takka waan akka dhaga'aa takka waan akka mukaa jidduu tana waa kaayanii jara lamaan addaan foohanii jechuudha. وبين المرأة والرجل آكد dhiiraaf dubartii walitti qabanii owwaaluu dhabuttu Irra jabaa jedhe ka dhiira lamaaniitu dhiira lama yoo eega dinne dubartiif dhiira walitti qabanii owwaaluun sanirra jabdu'uu jedhe waan gargar jiraniif jecha. Laa siyyamaa keessaa yoo akii tahan jedhe al ajnabiyyeeni nama lama ka ajnabii ka homaa walirraa hin qabne yoo dhiirsaniitii taate homaa rakkoon hin jiru. Yoo haadhaa fi ilma taate homaa rakkoon hagas maraa miti. Yoo obboleettii fi obboleessa taate hagas maraa miti. Nama ajnabii lama ka homaa walirraa hin qabne toloo takkaa fi nama dhiiraa tokko walitti qabne owwaaluun hagas irra jabduu jedhe dubbiin haga duraanii kaan irra jabaatti. Haraama sun yoo gaa rakkoommaan irra badduutti nama dirqite malee san godhuun hin taatu. Nama ajnabii lama dhiiraaf dubartii walitti qabanii owwaaluun gaarii miti. Waloo maata yoo namni du'e fi safiinatin markaba keessatti safiinaa keessatti walam yumkin dafnuhu fil barri ala bahanii lafa qotanii owwaaluun kan mijoofne taate. Bahara dhakkaa jedhan. Ji'a tokko deemuu hedan. Ji'a tokko meetii qabanii deemaniin. Alli hin jirtu bakki lafti itti owwaalan hin jirtu jaziiraan takka illee hin jirtu lafti martuu bahara. Yoos maal taha jucila ni godhan bayna looxayni looxii muka lama jidduutti hidhanii jedhe ulqiya fil bahri bahara darban. Maal godhan muka lama fiddanii muka tokko jala kaayanii meetiirra kaayanii muka biraa gubbaan hidhanii walitti maranii gadhiisan. Maaliif akkana godhan? Akkaataa godhan keessatti ulamaan islaamaa wal dhabe. Warri gariin waan ulfaataa dhagaatti hidhaa gadhiisaa jedhan haa bishaan jala dabruuti. Madhabni Shaafi'ii ammoo akkas hin godhinaa. Akka bishaan jala inni hin dabarre godhaa jechuun ammoo muka lamatti hidhaa jechuun akka inni bishaan jala hin dabarre godhaa jechuudha. Bishaan jala akka inni hin dabarre yoo goone dambaliin gara araawaa darbiti ooftee ooftee alatti darbuu jiraatti gaafa alatti darban namni ala jiru kohee argee owwaala akka inni owwaala argatuuf akkas godhaa jedhan lachuu hin dandeettan. Yoo akka inni alatti darbamu goote illee taate yoo akka inni asiin lafa jala dabree owwaalamu taate illee rakkoon qabdu lachuu hin danda'ame jechuudha. ما يشترط في القبر قبري كيست مالتو برباچسا برنا أما تنا كيست قبري كيست مالتو نو برباچسا سم برناي. وأقل القبر الرديقون قبري ما يكتم الرائحة وان هفور رقص ويمنع السباع بنيس الليلو وايو كيسنا مكايا نمني على أجامي تسنين سوفني كبنيس اللين قتي كيسا بافتشون دنديني hagastu gayaa jedhe dubbiin hagasuma laala sun hagas yoo godhanii owwaalan namni sun owwaalame rabbi biraa rabbi nama hin gaafatu. Wayundabu ammoo sunnaa jedhe sunnaa laala ammoo bareechisuun akkam faana sun tawsiicuhu bal'isuun jedhe watacmiiquhu gadillee qileessuun qaamatan dhaabata namaatii fi wabasxatan dheerinni halkaa akkam jechuun namni tokko dhaabatee harka fi akkan ol qabee dhaabatee haga harki isaa sun dhokatu takka gaqqileessuun barbaachisaa jedhe. Wallaxdu afdalu laxdi irra caalaa jedhe mina shaqi shaqirra akkaataatti nama owwaalan lama. Laxdii jechuun qabrii gaqqotanii gara qiblaa akkana jala qotanii mana bareedaa tokko jala baasanii achi keessa kaayu laxdii jedhamti. Shaqi jechuun qabrii gaqqotanii wadhakkaa tana baqaqsanii wadhakkaa tana kaayu shaqii jedhamti lachuun geetti. واللحد أفضل لحد أمو إرج آلج من الشق شقر حديث توكيس الرسول عليه الصلاة والسلام مال جدا اللحد لنا والشق لغيرنا لحد ينتينا شق انت نما برايك سنيف الرج آلج جدا إلا أن تكون الأرض يولفت تاتملي رخوة للافتو فيندب الشق يوس شق يقولن يولفت لفت بيين يسيل اللافتو كان مجد تاتي eega qotanii jala kana achi qotuu hin danda'an lafti nama jigdi. Yoos maal godhan wadhakkuma tana qotanii achitti owwaalanii shaqqii godhanii jechuudha. Maal akka inni nama jigee nama hin ajjeefneef. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam yeroo isaan du'an akkamitti owwaallaa keessatti wal dhaban lahdii goona moo shaqqii goona irratti wal dhaban. Yoos maal jedhan jara lama ta sahaaba jira ta qabrii qottu tokko yeroo qotu lahdii qotee lahdiin owwaala. Tokko ammoo shaqqii godhee shaqqiin owwaala. Jara lachuu itti haa erginuu jedhan. Dhaamsa haa erginu. Ka dura dhufe bifa san rabbii guddatu nu laaffise bifa saniin owwaallaa jennaan ka lahdii kun dura bu'e. Akkasin lahdii godhan rasuula rabbi lahdiin owwaalan. Wayukrahu karaahaa waan baddu fi taabuutin saaxinii keessa kaayanii owwaaluun karaahaa jedha. Haraamaa miti ammoo karaahaa. Maal godhanii saaxiniin tun horii Horii kana maal godhanii balleessan? Israafa. Saniifuu gaarii miti jechuudha. Yoo ammoo biyyi fakkeenyaaf seerri biyyaa kan hayyamne taate akkanaan fidanii biyya keessa kaayu akka biyya faranjii kana yookaan ammoo laftiyyuu lafa dhoqqee taate keessa kaayuu hin dandeenye yookaan lafa biyyeen isii jigdu taate cirrachaa sunduuqumaan godhuu yoo isin danda'an jechuudha isa tiksuuf. Illaa an takuuna yoo taate malee al-ardu lafti rikhwata lallaaftu oowna diyyata takkaa jiitu yoo lamaan kana taate saaxilmaan fidanii keessa kaayuun hin gayaa jedha. Wayatawallaahu qabrii tana owwaaluu kana hundayyuu namni waan kana itti gaafatama fudhatee hojjetu arrijaalu dhiira jedhe dubartii miti. Walaw namni du'e kulleen meetii qabriin tulleen haa taatu limra'atin ta dubartii jedhe. Wannummaan nu owwaaluulleen dubartii haa taatuuti namni waa owwaalu ka waan kana dalagu ka waan kana qotu ka waan kana tinfu dhiira jedhe hojii dhiiraati hojii dubartiitii miti hojii humna barbaachiftu hojii namni keessaa bahee qullaa bahee kashafamu achi keessa dubartiin seentee dalaguu hin dandeettu. Wa'awlaahum namni ammoo owwaalcha sanii irra haqa qabu azzawju dhiirsa jedhe in salaha liddafni yoo waa owwaalu ka tolu taate yoo nama waa owwaalutti tolu taate dhiirsattu irra haqa qabaa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama ahala seeni owwaal jecha aanee ture. Owwaalcha san bakka namni gad buusu ka irra haqa qabu nama irratti aanu sun dhiirsaa. Thumma awlaahum bisalaati eegasii nama irra salaatu utti irra haqa qabuttu owwaaluletti irra haqa qabaa jedhe. Salaata keessatti dabarsine akka namni irratti salaatu uuf irra mirga qabu eenyu akka ta'e dubbanni akka nuusaa walitti aananii hin dubbanne akkasuma walitti aananii jedhe. Laakiin wanni takkittiin ati beekuu qabdu al-afqahu jara san keessaa nama irra ilmii qabuttu muqaddamun ala al-asanni nama irra jaarsaa dura bu'aa jedhe. Salaata keessatti namni irra jaarsaa san tura rabbi kadhatuu beeka shafaa'a san tura maanguddummaa beeka sun haa dura bu'ee salaachisee rabbi kadhatuu feene fedha sarra. Aksa salaati faallaa salaataati kun duuba. Faqiiha nama irra ilmii beekuttu dura bu'aa. Tun maal beekumsatti hajamti akkaataa godhanitti hajamti. Owwaaluun ilmitti hajamti. Kanaafuu nama irra ilmii qabutti jara keessaa gannaan eenyu dura guddaan jennu yoo namni wal morme obboloowwan lama jira tokko nama guddoo maanguddaa tokko immoo nama caalimaatti dargaggeessa. Lachuu ana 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 jennu ana jennaan eenyu dura ilmii beeka jennaan bakka salaata ammoo eenyu gannaan irra dullacha irra nama guddaa jennaan maanguddoon eenyu jennaan bakka owwaalat ammoo eenyu dura ilmii beeka jennaan kun hojii barbaachifti. Wayundabu sunnaa an yakuunuu witran warri waa owwaalu kun lakkoofsa wal dabraa ta'uun nama sadi goona. Yoo itti hajamne shan goona akkas godhuun barbaachisaa jedhe sunna. Haguma barbaachiseen godhan jechuu rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam akkas godhani. Wayuqaxxaa ni dhoksan jedhe bithawbi wayaan dhoksan inda dafni yeroo owwaalan san wayaa gara afraanuu wayaa qabanii akkanatti qabreera qabanii dhoksanii jedhe nama akka namni marti achi dhaabatee gaddaa bu'atu hin barbaadan. Akkaataa mataatti irraa hiikan maalii kana akka namni marti arguu hin barbaadan. Haga hojii hojjechuu jiru san malee haga kaan wayaan irraa dhoksanii. Sacd bin Mucaadh yeroo owwaalu rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam wayaan dhoksa jedhee wayaan dhoksan. Kanaafuu wayaan dhoksuun akka namni ala dhaabatu gad daawwatu hin barbaachisu. Namni haga hojii hojjechuu jiru san qofattu arga malee namni kun akka inni argu hin barbaachisu jechuudha. ويوضع نكايما رأسه متان إسا عند رجل القبر جرى ميل قبري كايما ميل قبري يكون جرى هجر يرو أولو قبري ميل نمني ديبوه هتو جرى قبل أودي من حركة بتاعته جرى ميل ديبوه هتو أتش في دنيا أتش كايما متى إسا في دنيا ميل قبري ركاني ميل مو أتش عنصر يجو ميل قبري جرى يرو نمن أول أول ميل ديبوه هتو ويسأل أشرا سوت لك فمدوبة أشرا سوت قالك إسان جتشو ميتي كيسا من جهة رأسي قرا مترى قالك إسانس ويقول الدافن نمني أول كن جل بسم الله وعلى ملة رسول الله مكا ربي ثم كرا رسول ربي الرتي فوني أول لجد إيه كسي فوني أولا جتشو صلى الله عليه وسلم. حديث حسني مثلا نساء غريبي تكو كيستي عبد الله بن عمر أبي داود في ترمذي وديسن أكن جد أكسن بسم الله وعلى ملة رسول الله جدا ويدعو له ربك الأثنيف جد اللهم ثبته بقولك الثابت على التوحيد وافتح أبواب السماء لروحه جدني ربك الأثنيف يا ربي قد دابي يا ربي كران كيترة تكسي يا ربي الرب ساعة تكسي يعني ربك الأثنيف ويوسده براتي قد أفجد لبنة رك وهي رجا وهي مراتي قد إيه كان جلك ويا فول الراهيك فول الراهيك تشيبسن ويا فول الراهيك ويفضي نيجي نتوكسي سجل بخده بقو سائل الأرض لفتوكسي سجل بقو ويا جلاهيكني بقو لفتوكسي سني رك إيه هي تولشيف كان براتي قد أفجد سبحان الله ويوضع نكاية على جنبه الأيمن جنا مرقتي تشيبسن جل ندبا سنة جنا مرقتي تشيبسن سنة جل يوسني مجاي جنا مرقتي تشيبسن جل yoo bitatti ciibsan lama rakkoon hin jiru qiblama fuula deebisu malee ammoo mirgatti ciibsanii jedhu mustaqbila alqiblati gara qiblaa fuula deebisee hatman dirqama jedhe qiblatti fuula deebisu cinaa mirgatti ciibsun ammoo sunna yoo gara bira ciibsillee rakkoon hin jiru jedhu wayunsabu ni dhaaba alayhi isarra allabina bulukeetti wahii dhagaa wahii irra dhaabanii jedhe ka beekaniin alaamaa wahii wayaxu harkaan fuudhanii itti facaasan jedhe من دنا نمني كلاي ثلاثة حثيات يرو سدي بيتنا ده كان فوري كانت تقفش عساجر بسم الله يده سبحان الله منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى جتشأه بيتنا مرة سدي تفج عساجر أنا من أجلها تمرته ثم يهال إيجاسي دوبة تجيك سنجد بالمساحي وان بيين هركسن كان هركسني تجيك سنجد مساحي يجون waan tokko akaafaa guddaa tokko ka biyyeen akkana qabanii namni kun achi harkisaa kun akkana qaqqaba biyya akkasitti biyya guddoo takka ittiin fuudha. Wayamkutuun taa'an jedhe saa'atan saa'a tokko achi taa'an jedhe achi turan jedhe xiqqoo. Amr ibn al-Aas yeroo dhaamatu maal jedhe thumma aqiimuu calaa qabrii qadra maa tunxaru juzuuru wa yuqsamu laxmaa haga gaala gorra'anii foon isii qoodan takka gara cinaa sa'aa jechuudha. Na biraan deemina achi taa'ana eegaa jedhe waa helanaa ta'a subhaanallah. سبحان الله سبحان الله حتى استأنس بكم حاجة واحدة سنقول قد إيه سداسا كيس عم بهو نيجا انديمنا وانظروا ما ماذا أراجع به رسل ربي رجمتوت ربي إن ترجع سوانا نجد من حاجة نفرجو نبينا انديمنا يا سبحان الله ربنا خلاف السبك بك جبده بعد الدفن إيجا أول بودة أتشتها عن جده هكذا يلقنه وإسافان كيس كايا تلقين يكون ضعيفة سنة النساء أبو أبو ربي يوم اللي كان سيدفت أكن جد إنسان ضعيفة سنجد شو ساتم قولهم قول ضعيفة وما تلقينا نقول ربك الأتاف ويدعو له ربك الأتاف ويستغفر له أرارم ربك الأتاف تندوغا أرارم ربك الأثني في أجترا حديث عثمان كيست أبي داود فانو ديس سنة نساء قارئ رسول ربي عليه الصلاة والسلام يرون مؤوالي رابه أتشدابته ربك الأتاف استغفروا لأخيكم وسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل وبليس كيسا أما وقافة مجرى ربي قداك الأدافي ربي سبت شيسي قدابي الرب ساها قررت الآبي ربي كالأدافي إلى الرسول ربي عليه الصلاة والسلام كان فدوبة أتشدابتني ربك الأتوفين قاري كانت عن سينما الجل حكم البنيان على القبر قبر التواء إيجاره ويرفع القبر قبرين الفودما شبرا تاكو تاكو الفودا تاكو تاكو الفودون نجيتو قبري هكذا الأول ديرسو غاري ميتي رسول ربي عليه الصلاة والسلام هكذا الأباجل تاكو تاكو الفودا إلا في بلاد الحرب يو لفلولا لولجرو تاتي مالي يوسو وتسطيحه أفضل يوس لفاول كتيسني بل ليس لكنا من غاري غودا لفلولا هيروهم ديو دين لفي بكتنا قبطهم ملتو يو تاتي akka diinni argee waan kana qotee keessaa baasuun barbaadan hin dhoksan yoos jedhe. Walaa yuzaadu fiihi calaa turaabihi biyyee isaa malee biyyee biraatti hin dabalan alaarraa biyyeen isaa tuurraa hafti. Biyyeen qabrii keessaa qotanuu hin geette jechuudha biyyee biraatti hin dabalina. Wayurashu calayhi almaa'u bishaanin bishaan irratti yoo dhukkeen jiraattee biyyeen tun dhukkee qabaatte dhukkee tana gad dhaabuuf bishaan irratti facaasan. Wayudaa calayhi hasa dhagallee irra dhaaban alaamaa godhatanii beekuuniif. ويكره مو كراها تجسيس دغا سوادي بني ببريچسني مالي غدني دغا رت اجارون غاري ميتي جده وان وادي بني يچو تجسيس وادي بني Wabinaa'uun irratti ijaarulleen gaarii miti. Irratti ijaaruun, dhagaa irratti ijaaruun gaarii mitii jedhe. Wakaluuquun waan urgaawallee dibuun gaarii miti. Wamaa wardi maa wardii bakka sanirra kaayuun gaarii miti. Wakitaabatu waa irratti babarreessuun gaarii miti. Wamikiddatun boraatee achi fiduun gaarii miti. Wamadarabatun taxtahu wamadrabatun waan inni irra ciisullee fiduufin gaarii miti jedhe. Waan irra ciisu fidanii achirra waa afanii fi firaasha wahii lafa kaayanii fi boraatii wahii jala kaayanii maa'ul wardii wahii irra gannaqanii waan urgaawaa achirra jijjigsuun wanni sun martuu waan gaarii miti jedhe. Hagana irratti dhaabnee barumsa keenya ka ardhaa haga barumsa itti aanu keessa wal geennu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Guyyaa bakka san seene rabbiin guddaan rahmata nu haa godhu. Dilii teenna hundaa irra nu dabre, karaa ofirratti nu tikse, caffee jannataa nu godhee, qabrii teenna jannatu firdoosi rabbiin guddaan nu haa qananiisu. Ilma keenya rabbiin guddaan nu haa tiksu, ulamaa'ii haa godhu, hamturraa haa tiksu. Ulee fiitin dhahee jaalala diinaa rabbi qalbii isaanii keessa haa kaayu. Rizqii fi halaala rabbiin guddaan nu haa fattahu. Fayyaa guddaa rabbiin guddaan nu haa kennu. Imaana guddaa rabbiin guddaan nu haa kennu. Waliin nu haa deemu. Hamtuu rabbi nurraa haa qabu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.